Gaafii tana gaa obboleettii teenya takka gaafate, amma durallee gaafattee jirti. Gaafiin tun waa'ee xalaaqaatiin wal qabatti. Jaarsi kiyya ni hiike jettee amma durallee gaafattee jirti. Deebisaan isin naa deebistan san bifaan ani isin gaafadheen hin deebisnee jette obboleettiin teenya tun. Akka waan biyya namaa jirtuuti. Maal jetti? Jaarsi kiyya anaa amata 6 garaa qabuuti na hiikee jette. Anaa garaa qabuu jette laal. Anaa ilmoo baatii 6 garaa qabuu na hiikeeti. Eegasi eegaan ilmoo tana dhale naaf bilbilee jette. Naaf bilbilee sababaa ilmoo gaafachuutiin akkasi wajji haasawuu eegallee, ammaas walin mufannee, ammaas lammada na hiikee je. Na hiikee. Na hiikeeti achiin booda eega amata 2 fi wahi turre yookaan ama 3 eega teenye jette. Eega ama 3 teenye, ama 3 booda yeroon an silaa kabiraa heerumuu barbaadu nikaan kiyya sirra jira naan jee amata 3 booda na dararu jira jette. Isa isii laal baatii 6 garaa qabduu hiikeeniiti, eega isiin dhaltee dawwalee fi ammaas wajji haasawuu eegalan. Achi booda ammaas wal dhabanii si hiike jeen lammada. Achiin booda ama 3 booda jechuun nikaan kiyya sirra jiraa jee ammaas na dawwalee gijeen annin heeruma jee si heeruma na dhoorkee akkanatti azaana godhaa jira. Yeroon sheekha gaafanna je'een illee hin hayyamu. Mee dubbii tana sheekatti gaafannaa dhaabba hoggaan je'eenis hin hayyamu. Mee maal naa dhaamtanii, dubbiin tun akkamii jetti obboleettiin teenya tun? Ee, dhugaadha, amata 6 ilmoo isaa garaa qabdi. Ee, baatii 6 garaa qabaachuu. Ilmoo isaa baatii 6 jechuu kiyya, dhiifama, baatii 6 ilmoo garaa qabdi. Nikaahni ilmoo nama qabu gaa ni hiikama. Eewwa, Hanga hoggaa isiin garaa qabdu. Hoggaa isiin garaa qabdu hanga ilmoo san dhaltutti ni hiikamu, nikaan isiidhaan hiikamu ni jira. Asittuu Hoggaa amma dogongoraa jira jechuudha. Asittuu dogoggoraa jira, nikaan hin hiikamu. Odoo Hoggaa isiin garaa qabdu Odoo si hiika isiin jechuun ilmoo qabu ture garaa jedhu. qabdu hin hiikamu. Maasha Allah. San boodaan gaa hoggaa isiin ilmoo san lafa keessee deessee jamte boodaan yoo ka hiiku taates akkasitti hiika. Yoggaa sanii nikaan sun argama jechuudha. Waan garaa qabdu nikaan hin hiikamu. Nikaan sun eegee taa'ee taa'eetuma gaafa isiin ilmoo san dhalte hiikama. Kanumaan isiin qabdu sun. Eewwa. Akkasi. Ilmoo isii garaa qabdu nikaan hin hiikamu. Ammaas yoo takka qofa taate, takka isin taatu, yoo ka'ii namni biraa hiike, amma karaa shari'aatiin beekadhu, biyya islaamaan jiraattu taate, ka'eeti akka gartee warra magaalaa qaanuun almadanii jedhaniin, warra magaalaa kana seeraa jira, biyya faranjii fa'aa keessatti ni hiikan. Yoonii fi ka'ee namni sun ka hiikunillee taate nikaan irraan bu'u. San irraan bu'u. Ofirraa goote. Yookaan Ofirraa ofirraa fasii gootus irraan bu'u. Maaltu irraa barbaadama? Deemtee markaza islaamaa jira. Bakka kanaa jira, godhamee jira, bakka hunda keessatti kan islaamaa godhamee jiru, biyyuma san keessattu godhamee jira. Isin bakka jirtu biyya Arabaati, biyya Faranjiiti miti. Biyya Arabaati. Eewwa. Biyya Arabaa yoo jiraatte gaa haala tokko jira, gaa biyya Arabaa kana keessatti haala tokko jira. Akkamiin yoo waraqaa biyyaa qabaatuu baatte hin ta'uu jedhanii gaa nama cinqan, sun gaa haala heera isaaniiti sun. Ammoo akka shari'atti isaan san bira dhayxee ifirraa hiikuudha qabdi isaanuma san. Eewwa. Qaadii biyya sanii san dhayxee ifirraa hiikuu qabdi. Akkas ifirraa hiikuu qabdi. Nikaan sun akkanaati jettee faskii ifirraa godhuudha qabdi. Nikaan isaa kunuu irra ni jira amma silaa isiirra. Nikaani Yeroon takka kan inni nikaani takka ni jirti. Hoggaa garaa qabdu. Yeroo lammadaa ammoo odoo isiin eega isiin dhaltee booda hiikeen. Achiin Haaretti booda achiin booda amata 2 taa'e. Hiikeemi. Eega isiin dhalte hiike. Eega isiin dhaltees takkuma hiikeen. Tokkuma hiike. Isiin amma waliin 2 jettee lakkaawwattee beektaa, ati taan dogongoraa jettee hime. Ta hoggaa garaa qabdu san. Dogoggora sun. Eega isiin dhaltees taraa takka hiikeeti. Achiin booda amata 2f yookaan ama 3 jette. Ama 3 eega teenya boodi nikaan kiyya sirra jira naan jee, ama 3 booda nikaan san bakkuma jiraaf moo moonarraa bu'ee jira? Nikaan Heerumaas na kutee jette. Nikaan isiidhaa laal hiikeemi, eega isiin dhalte hiike. Eewwa. Eega isiin dhalte hiike. Eewwa, takka. Hoggaa hiike kana raja'tu hin jenne. Hin jenneen. Hin jenneemi. Waan raja'tu hin ji'iniin, si deeffadhe waan hin ji'iniin, ragaa fidee, nama 2 fidee, nama amantii qabu fidee, waan si deeffadhe hin ji'iniin iddaan irraa dhuma, iddaatu fixaa jenna. Asitti iddaatu wan'iitu fixa. Waan raja'atu hin je'iniin baatiin sadii hoggaa dhumte, inni sadii hoggaatti dhufee raawwate, nikaan siidhaa irraa dhume. Ahaa, nikaan guutumatti irraa bu'ee jira. Irraa bu'e jechuudha. Tokko maaltu fixa? Idda'aaf fixa. Iddaan yoo taa gartee dhiinitti dhuftu taate, hoggaa hidiin sadiitti dhufte irra xaaharattee irraa dhume jechuudha nikaan. Xaahara sadi booda nikaan sadeenuu irraa Taa irraa dhume sun. Irraa dhume sun. Amma duuba nikaa Aafi amma takkaa jira. Irraa dhume miti. Hoggaa duraa meeqa hiike? Takkuma hiike. Takka hiikeemi? Takka isii ulfa garaa qabduuti. Sun dhiisi, sun ni hiikamu sun. San booda takkuma hiike. Sun ta garaa qabdu sun hoggaa dhalte hiikama. Hoggaa dhalte hiikame sunis. Ta garaa qabdu sun hoggaa isiin dhalte nikuma duraanii kasanii hoggaa isiin ni hiikamu. Gidduu sana deeffatuu ni danda'a. Hoggaa isiin dhalte tokkooti hiikame immoo. Takka. Takka. Eegas itti deebi'eeti hiikame. Lama. Hiike lamaa miti. Jidduu tanatti raja'atu jechuu ni danda'a. Amma inni osoo raja'atu hin jeen amma sadi taa'e. Raja'atu hin jenneemi, nikaan irraa dhume. Irraa dhumee jira. Irraa dhume. Takka qofa ni danda'a. Waan sadiin hiikiniin akkuma gaafa duraa nikaa godhatee maharii fi shaahidaa fi kana hunda godhee warra gaafatee fuudhate. Warra gaafatee haara ummatti akka isaan wal tahanii hoggaa san nikaa haarayaan deeffatuu ni danda'a. Nikaa haarayaan. Hanga Akkuma isiin gaafa kabiraa duraa heerumtuun sanitti. eegu. Akkuma duraa sanitti. Hanga isiin kabiraa heerumtuun eegu jechuudha amma. Inni eegu warra wahii wanni ta'e sadiin hiine bar. Lamuma hiikee bar. Nikaahni isaa irraa dhumee jira, garuu haarayaan nikaa godhachuu Haarayaan danda'a. nikaa godhatuu ni danda'a. Akkas haarayaan nikaa godhatuu ni danda'a haaratti. Waan sadii hiikuun hin argamni jecha. Yoo sadii hiike sun dubbii biraati gaa, sun gartee baaba dheeraadha qabdi. Sun gaa ajandaa kophaa qabdi, fiifuu yoo san amma addeessuu suman danda'a. Amma gaa obboleettii teenya tanaaf sirriitti ifa baasuudhaaf nikaahni isaa irraa dhumee jira jechuudha. Nikaan irraa dhume haarayaan godhatuu ni danda'a. Nikaahni irraa dhumee jira, garuu ammoo haarayaan akka gaafa dura isii fuudhee sanitti Akkasitti wal ta'iidhaan. Manguddoo ergatee nikaa godhachuu danda'a. Nikaa godhatuu ni danda'a. Barakallahu Sun fiikum. tana. Inshaallah. Yoo nasiibaa ka'ee sadii hiike warra. Yoo sadiitti hiike. Sadii hiike, lamaa hiike warra amma. Amma lama hiike. Lama hiike. Sadii isaa yoo hiike. Takka iddaa turraa fixee jettanii mi? Darra fi. Ta sadii isaa yoo hiike yoo. Sadii isaa hiike gaa. Hatta tunkiha zawjan ghayra. Sun amma gaa sani halaal hin godhatu, nikaas godhatu hin dandeessu. Maal taati malee? Jaarsa biraa hanga heerumtutti. Jaarsa biraa akkamitti heerumti? Jaarsa biraa akkatti heerumtu akkuma namni wal fuudhutti fuudhe. Wal jaalatanii Wal fuudhanii. jaalatanii tumma maharii fi waan ulaagaa hunda guuttatee fuudhe. Haaya, jidduu tana jaarsa lammeessa kanaan wal lolan. Ammas. Ka'eeti kunis maal godhe? Hiike. Doon ka'eeti kunis jaarsi Wal dhabanii lammeessi. jechuudha. Wal dhabbiin jidduu Wal dhufte. dhabaniituma hiike. Jaarsaa jaartummaaf wal fuudhan isaan. Akkasii hoggaa dura kaayyoo Hoggaa biraan qaban. duraa jaarsaa jaartummaaf wal fuudhan. Wal fuudhanii wajji jiraatuu dadhabee irraa hiike. Eegasii fuudhuu ni danda'anii kaa haaree godhatee. Achi booda jaarsi santi deebi'e. Jaarsi kun ka fuudhe kun wajji rafee wajji ida'ameeti. Eega walii ida'amee boodaan shayxaanummaa waliin wal dhabsiisee Addaan bahan. ka'ee adda bahan. Achi booda jaarsa Achi duraa sanii booda deemuu dandeessu. Jaarsa biraa tokko hanga heerumtee gartee sanii wajjis jaartummaaf wajji walitti ida'amanii Itti deebi'uu dandeessu. Eegasii wal dhaban kanaanis. Wal dhabanii mi? Gaafa san ni deebi'a, ifatuu ni danda'a jechuudha. Haaruma eega akkuma gaafa duraa sanii Maashaallah. ni danda'a jechuudha sun akkana fakkaatti. Barakallahu fiikum. Amma obboleettii teenya tana gaa adda baatee fi jirti jennee yaana. Nikaahni duraa, xalaaqni duraa ka isiin hoggaa garaa qabdu fi si hiikeessan hoggaa isiin dhaltu irraa bu'a jettan. Hoggaa san irraa bu'a. Kalammadaa ammoo hiikee jiraa lama. Ka sadaffaa iddaatu irraa fixee jettan. Kalammasaa kan wanni fiixe iddaa fiixe. Iddaa fixe jechuudha. Nikaahni guutumatti irraa bu'ee jiraa jettan jechuudha. Irraa bu'ee. Ka'ee kaateeti ma heerumti. Nama biraa. Ka'ee sadii san hiike saditti. Sadii hiike, sadeen jechuun miti, taraa sadii hiike. Gaafa kana kaateet heerumte nama biraa. Wajji jiraataniitu wal dhabanii firraa kunis hiike. Yoggaa kun hiike itti ida'ameeti, beekadhu, sharxiidha kunis. Waan itti ida'amin hin ta'u. Ka'eeti hiike kunis. Eegasii gaa maaltu asaana? Inni carra hiikaan argamte mi? Jaarsi boodaa kunis itti ida'ame wajji jiraatan. Akkas. Eegasii hiikeemi Eewwa. hoggaa san boodaan haarayatti fuudhuu ni danda'a Kun jechuudha. amma ka sadiitti hiikemi. Saditti hiike. Baarakallahu fiikum. Amma gaa isin nikaahni irraa dhumee jira jettanii. Dhume. Eewwa. Isiin tun nama biraatti heerumuun hin dandahaa jetti. Yoggaa san. Eewwa. Eegaan nikaahni irraa dhume. Eh. Oo maaltu maaltu dhoorke? Heerumuu dandeessu jechuudha. Akka gaarii dandeessu. Isaatu beektaa itti dawwalee yeroo Ah, hedduu Hin qabu irraa. Nikaahni kiyya sirra Hin jira. qabu, nikaahni hin qabu. Inshaallah. Shari'aan taphan taatu bara. Adda bahee jira. Eh. Inshaallah. Quraana keessatti dubbatee jira. Rabbiin bakka tana keessatti suuraa Baqaraa keessatti akka gaariitti addeessa jira. Inshaallah. Namni bakka tana barbaadan qaraa sheekotii dandeettii qabdurraa suuraa Baqaraa suuraa Baqaraa hedduu qaraa. Maashaallah. Baarakallahu.